Jechutu maali? Hadiyyaa jechutu maali? Hadiyyaa jechuun qabadhaa biiriin, hadiyyaa jechuun waan ati nama tokkoo kennitu kabajaa isaa ittiin barbaaduuf jecha, kabajaa nama sanii hadiyyaa jedhama. Sadaqaa jechuun waan ati kennaa ati kennitu nama sanii jaalala Rabbii ittiin barbaaduuf jecha. Hibaa jechuun ammoo waan ati kennaa ati nama tokkoo kennitu isarraa ammalleetinii waan kennite isarra deebii barbaaduun maletti, waan tokko isarra barbaaduun maletti waan kennitu ta'e hibaa jedhama. Hibaan ati nama geemii taphatu kanaa kennitu kuni taphni qumaariidha, taphni kabaqqaasisan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam tapha ammalleetiniin darbannaa baruudha takka, tapha fardoodha lama, tapha ammallee wal'aansoodha sadi. Taphni ammallee fardaa namni lama wal qabsiisaa, birrii wal qabsiisaa, kasadeessoo ammootiniin birrii hin qabsiisu, natsaa keessa seenaa. Maaliifi jennaan qumaarirraa haa bahuuf jecha. Kasadeessoo seenu kuni qumaarirraa jara baasa. Osoo jari lamaan wal qabsiiftee ka guluftu taate qumaarii ta'a. Kasadeessoo kun itti seenee qumaarirraa jara baasa. Ka itti seenu kunillee fardi isaa laafaa tahuu dhabu. Maaliif jennaan ka birrii hin kafalin fardi isaa laafaa yoo ta'e jaruma lamaantu wal nyaate jechuudha. Ka jara sadiinuu fardi collee tahuudha. Gaafa kanaa akka kanaan. Gaafa tokko ammoo imaama ammalleetiniin takkaa bulchaa biyyaatitu isin lamaan fardaan fiigaa anatu waa isin shallamaa jedha. Imaamni waa kennuudha jara lamaanii abbaa hinjifatee jechuu tapha fardaa. Kanaan alatti awwalan dhiiraa fi dhalaan waliin taa'anii taphachuun haraama. Maalaayaanii waan hin taane taa'anii waliin taphachuun haraama. Bolowwan kiyyaa sifa mu'minaa wayta Rabbi dubbatu mu'mina jechuun walladhiina hum anil lagwi mu'riduun isaawwan ammalleetiniin tapha garagaraa irraa garagalan je'ee Rabbi kitaaba isaa keessatti dubbata. Kanaaf hukmiin ammalleetiniin hibaa giiftii namaa kennuudhaa kuni maasiyya irratti nama qarqaaruu tahaa haraama. Rabbiin quraana isaa keessatti wata'aawanuu alal birri wattaqwaa tolturra wal qarqaaraa nuun jedhe. Walaa ta'aawanuu alal ithmi wal cudwaan maasiyya irratti wal hin qarqaarinaa Rabbi nuun jedhe. Kanaaf atiin laaltee fi atiin waa giiftii kennitellee tokkuma jechuu. Maaliif jennaan inni nyaatellee tokko. Maaliif jennaan Nabi alayhi salaatu wassalaam xiyya takka keessatti namni sadihii sawaaba keessatti shariika ta'an jedhe Nabi alayhi salaatu wassalaam. Akkamitti jennaan inni ammallee xiyya san hojjatee karaa Rabbiitiif kenne. Inni xiyya san fuudhee nama ammallee darbatuu kenne. Inni xiyya san irraa fuudhee nama san ittiin darbate, nama sadii sadiin tunuu sawaaba keessatti tokko jedha. Kanaaf uummata kiyyaa wanni kun nuu galuu qaba. Akka hin taanetti badaa jirraa, karaa hin taanetti badaa jirraa. Kanaaf obboloowwan kiyyaa osomaa irraa gabaabbannee barbaachisaadha jechuun barbaade. Ammaaf hukmiin waa'ee geemii taphachuudha akka kanaa. Qumaarii jechuutu kitaabaa fi sunnaan illee haraama qumaariin. Taariifni qumaariidha. Qumaarii jechuun majatamaa alayhi gurmu wal gunmu waa waa lama of keessaa qabuun qumaarii jedhanii faayidaa fi kisaaraan. Kanaaf shari'aan takka qaa'idatu lafa jira. Faayidaa fiduu irraa madarraa deebisu dararaa deebisu caala jedhan. Kanaaf namtichi taa'eetiniin qumaara sirraa nyaatu suni ta'abii malee itti gahe. Kun ammoo ni kasaaree jedduu kanatti ka kasaare sun lolli ni argama. Kanaaf shari'aan waan faayidaa fi kisaaraan keessa jirtu haraama goote. Maaliif jennaan sababaa kana laaltee jechuudha. Kanaaf alkhamru wal meeysiru rijsun min amali shayxaana fajtanibuhu jechuun quraana keessa jira haraama. Hattaan qumaariin Namni qumaarii taphatee miti koottu saahiba isaatiin hin taphannaa ka jedhe falyatasaddaq jedhe nabi alayhi salaatu wassalaam, waa haa sadaqatuu jedhe kaffaartaa san. Birrii takkallee yoo taate wama sadaqaa jedhamu, wama maqaan sadaqaa irratti dhahame jechuu. Kanaaf obbolowwan kiyyaa, tolturra wal qarqaarraa tadabre rabbi nu haa dhiisu. Ammaaf seenaa nabiidha alayhi salaatu wassalaam bakki itti dhaabne, ummanni Qureeshaa nabiin alayhi salaatu wassalaam waa sadi keessatti falamanii, waa sadii kana keessatti ajaa'iba ammalleetiniin itti ta'e. Wanni sadiin ajaa'iba itti ta'e dubbannee jirraa. Akkamitti ilmi namaa nabiyyi ufiin jedhaa, anatu ergame ufiin jedhaa jechuu, kaafamni eega du'e namni hin kaafama je'a Muhammad alayhi salaatu wassalaam je'anii morman. San keessaa rabbiin wa amma istib'aadul aqliyyu, aqliidhaan ammallee istib'aada godhan hin malu ilma namaati, ilmi namaa ani nabiyyi ufiin jechuun hin malu jedhanii aqliin mormuu keessa. فقال ردا عليهم في ذلك، ربين irratti deebisuu keessatti akkana jea quraana isaa keessatti: أأنتم أشد خلقا، warri kaafamni eega du'e namni hin kaafamu je'ee aqliidhaan mormu akka kana: أأنتم أشد خلقا، sila isintu irra jabaadha خلقا gama uumaati immoo أم السماء، samayii isin argitan kana بناها rabbi isii ijaare akkanatti je'an. Uumaa keessantu jabaa uumaa samiyaan uume tanattu jabaadhamee laalaa je'an rabbi. Isinii tana dhiisaa, an samii hagana geettu kanaa uume. وقال hin jaa rabbi: أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات، singar in arganii isaan hin laalanii rabbiin inni ammalleetiniin samaawaata uume, ardi illee uume, ولم يعي kan dadhabin بخلقهن isii uumutti, ardiif samii uumuu kanatti بقادر dandayaan taane Muhammadiyo maal irratti على أن يحيي الموتى nama du'e jiraachisuu irratti. بلى dhugaani dandaha rabbiin إنه rabbiin على كل شيء قدير cufa waa maraa irratti dandahaadha jehin Muhammadii kiyyaho. وقال hin jee aboo rabbiin kenna ammallee: ولقد علمتم النشأة hin beeytanii, ولقد dhugaa علمتم beeytanii jirtan isiin kun, isiniin kun النشأة الأولى uumaa duraatuu beeytan, ka awwala nu uume, dhabamarraa nu uume, biyyerraa uume sun rabbi jechuu beeytanii. Maarree rabbi maal jedha? فلولا تذكرون maaliif hin gorfamne ree? Namni du'e ammootiniin hin kaafama jechuu maaliif ammallee mormitarree? Silaa waan tokko misaala malee argamsiisutu nama dhiba, waan dhabamaa tokko ammalleetiniin haarawa argamsiisutu nama dhiba. Sanuu ammallee dhabamarraa isin argamsiifne, fakkeenya tokko malee isin argamsiifne. Eega argamtanii biyyeen isin nyaatte ammoo waan argama san akkamitti deebisuu dadhabnaa? Silan gorfamtanii rabbi ja'an. وقال hin ja'an rabbiin ammallee: كما بدأنا أول خلق akkuma jalqabne ammallee dura khalqiitii نعيده isin deebifna ja'a rabbiin abbo. وعدا علي علينا kuni beellama nurratti tahe ja'a rabbiin. إنا كنا فاعلين nuti dalagoodha je'ee rabbi quraana keessatti dubbata. وذكرهم isaan gorsee ما هو معتاد waan isaan biratti ammallee aadaa tahe, beekamaa tahe, لديهم isaan biratti aadaa tahee baramaa tahe. Suni maali jennaan وهو أن الإعادة deebisuun rabbiidhaa isaan eega du'an, eega isaan du'anii rabbi isaan deebisuun أهون عليه rabbi irratti laafaadha abbo. وقال rabbiin hin jedha: أفأينا sila ni dadhabneenu بالخلق الأول abbootiin uumaa duraa ni dadhabne? بل هم في لبس dhugaa isaan ammalleetiniin kiinnoo labsii keessa jiran, isaan hagooggii keessa jiran, من خلق جديد uumaa haarawa kanarraa hagooggii keessa jiran je'ee rabbi dubbata. Kanaaf ummata kiyya, وأما رسالة النبي risaalaan nabiidha عليه الصلاة والسلام nabi ergamuun ammoo فكانت لهم حولها taatee jirti isaaniif abboo moggaa kanatti شبهات ammoo waan isaan irratti wal fakkaate jira مع معرفتهم beekuu isaanii waliin واعترافهم aqarraruu isaanii waliin. بصدق النبي عليه الصلاة والسلام نبي dhugaa dubbata jedhanii dhugoomsuu waliin وأمانته amaanaa nabi Muhammad ammoo qabaachuu dhugoomsuu waliin وغاية صلاحه nabi Muhammad abbootiniin tolaa namaati jechuu beekuu waliin وتقواه nama rabbiin sodaatu jechuu beekuu waliin وذلك sun أنهم isaan tahanii jiran كانوا ta'an يعتقدون ka yaadan أن منصب النبوة darajaan nubuwwummaadha qoonni nubuwwummaadha والرسالة ammalleetiin risaalaadha أعظم irra guddaa وأجل بمعنى واحد irra guddaa je'an من أن يعطى kennamuuf لبشر ilma namaati akkamitti kennama je'an فالبشر ilmi namaa لا يكون رسولا رسولا tahu je'an isaan والرسول رسول لا يكون بشرا ilma namaan tahu je'an حسب عقيدتهم حسب ammalleetiniin aqiidaa isaanii yaada isaaniititti فلما أعلن رسول الله عليه الصلاة والسلام waytuma ammallee beeysise rasuulli rabbii ammallee maal an نبوته nubuwwummaa ufii beeysisee jennaan nabi عليه الصلاة والسلام ورسالته jechaan risaalaa isaa beeysisee jennaan ودعا waamee jennaan nabi إلى الإيمان gara iimaanaa تحير المشركون mushriktoonni hin dhama'an jedhe وتعجبوا hin ajaa'iban jedhe وقالوا ni je'an abboo ajaa'ibanii وقالوا ما لهذا الرسول maali abboo ergamaan kun rasuulli kun je'an يأكل الطعام ka nyaata nyaatu nu wajjin ويمشي في الأسواق magaalaa keessa abboo nu wajjin ka deemu je'an قال تعالى rabbiin ol tahe ni je'a بل عجبوا dhugaa abboo dinqisiifatanii jiran maalalfatanii jiran أن جاءهم isaanitti dhufuun منذر dinniinaan hogaa'uu sodaachisaan منهم isaanumarraa ka ta'e فقال الكافرون kaafirtoonni je'anii jiran هذا شيء عجيب kuni wayii ajaa'ibaati je'an aboo kanatti rabbi irraa dubbata وقالوا je'an ما أنزل الله rabbiin buufni على بشر ilma namaa irratti من شيء waa takkaa je'an aboo وقد أبطل الله rabbi abboo balleessee jira عقيدتهم yaada isaanii kan وقال hin je'e ردا عليهم haala isaanii irratti deebisuun قل je'iin muhammadii kiyyahoo من أنزل الكتاب eenyutu kitaaba kana buuse je'iin الذي جاء به موسى abboo ka muusaan ittiin dhufe tawraatii kana نورا وهدى nuura ka ta'e inni qajeeluma ka ta'e للناس ilma namaatiif وقص ni odeesse عليهم isaan irratti قصص الأنبياء seenaa warra ambiyoota ammallee والرسل seenaa warra rusultoota duraan dabre وما جرى بينهم waan jedduu isaanii ammalleetinii yaa'e وبين قومهم waan jedduu rusultootaatii fi waan jedduu tuuta isaanii yaa'e من الحوار jechaan ammallee falammii irraa وأن قومهم tuutti isaanii قالوا je'anii jiran إنكارا mormuuf jecha رسالتهم jechaan risaalaa isaanii إن أنتم isin hin taane je'aniin إلا بشر مثلنا nama akka keennaa malee hin taatanii je'aniin قالت لهم isaaniin jette رسلهم rusultoonni isaaniillee warri itti ergaman إن نحن nuti hin taane dhuga إلا بشر مثلكم nama akka keessanii malee hin taane ولكن الله akkana haa jennu rabbiini يمن tola oola على من يشاء abbaa ufii fedhe irratti من عباده gabroottan isaa irraa male وما كان لنا nuuf hin taane أن نأتيكم nuti isinitti dhufuun بسلطان ragama takkaan isinitti dhufuun إلا بإذن الله hayyama rabbii malee je'anii وعلى الله rabbi irratti فليتوكل المؤمنون warri mu'mintoota haa erkatanii jechuun akkanatti haasaya rabbiin aalamaa فالأنبياء والرسل ambiyootaa fi ergamtoonni illee كلهم ta'anii jiran كانوا ta'an بشرا ilma namaati وأما أن يكون الرسول ملكا rasuulli ammootiin malaa'ikaa ta'uun فإن ذلك لا يفي suni ammalleetiniin hin guutu hin guutu فإن ذلك suni ammallee لا يفي abboo بغرض الرسالة hin dhabamsiisu ammalleetiniin garada risaalaadha faayidaa risaalaadha ومصلحتها maslahaa isiillee jedhan إذ البشر ilmi namaa لا يستطيع Idil basharu ilmi namaa laa yastatiicu hin danda'u an yata'assaa jechuun bohaaruu bilmalaa'ikati malaa'ikat. Summa tabqa shubha eegana ammallee ni hafti shubhaan kamaa hiya akkuma isii akkuma jirtutti hafti jaan. Qaala ta'aala rabbiin ol tahen ja'a walaw ja'alnaahu malakan osoo ilma namaa kana ammalleetiin malaa'ikaa taasifne laja'alnaahu silaa hin taasifna malaa'ikaa san rajulan nama taasifne walalabasnaa silaa abbootiniin hin fakkeessina alayhim isaan irratti maa yalbisuuna waan isaan ammallee fakkeessan kan akkana je'ee rabbi irraa dubbataa. Ummata keennaa nama aqlii qabuuf malee nama beekumsa qabuuf malee dubbiin hin galtu. Ummanni duraaniillee akkanatti inaadaa ture mormaa ture. Har'as ammalleetiniin karaa ahlusunnaa wal jamaa'aa kana namni ima morma. Akkuma gaafii fi deebii guyyaa har'aa dhageettan anaa fi gurbaa san biratti warra mawlida baqqaasisu. Nuti mawlinni hin baqqa'u jenneen inni mawlinni ni jiraa ja'a. Ummata keennaa ummanni kun beeytanii waan je'an ummata ammalleetiniin itiqaada isaanii ummata kitaaba itiqaada isaanii irra fidan sammuu isaanii aqlii isaanii irra fidan. Wanni lafa jiru silaa maali? Istadilla summa ataqid walaa ta'taqid summa istadilla fatadilla je'an. Awwala daliila godh itiqaada godhi eeganaa itiqaada gootee eeganaa daliila gooteet daliila san aqlii keetirran fidin je'an hin jallatta. Warri ahla bid'aadha har'an tana hedduu yaa'aa jira. Asirratti yaa'eetiniin nama dogongorsuuf hadiisa ammalleetiniin dubbataa inni jiru argitan. Kitaabni inni mucaa sun dubbate Sheikul Islaam Ibnul Qayyim jee kitaaba isaa keessatti iqtidaa'u siraaxiin keessatti mawlinni hin baqqa'aa je'ee qara'e. Kitaaba sana baasii jenneen kootii jalaa as baasii jenneen Sheikh Ibnul Qayyim kitaaba san keessatti wayta itti mul'ifnu kinoo bid'aan bid'aadha jedha ufi. Inni ammoo baqqaasise jedha maqama inni kitaaba dhahee san keessatti. Ibnul Qayyim bid'aadha jedha waan baqqaasiseen qabu. Itti deebi'ee bid'aan hin qoodama jedha. Kullu bid'atiin dalaala bid'aan hin qoodamu akka jarri qoodde sanii miti. Kanaaf ummata kiyya wanni namaa galuu qabu awwalan har'an tana ani sheekaan mabraatii kana hin astakaakala hin sirreessa hoo jedhe fiildii kiyyaa miti. Sinii galuu wanni qabu. Wanni martuu bakka qabdi akka qabdi namtichi ni falama jee mara warra waa beekuu ol beekatu jira. Falmii kanallee ammalleetiin meeshaadhaan malee hin taatu. Akkanaan itti bu'uun hin taatu. Kanaaf obboloowwan kiyyaa oorruudha oorruu namaatti illee dhufuun hin ta'u. Namni oorruu namaatti seenuun hin ta'u. Kanaaf xaalimni keenna bakka jirtanii baradhaa. Kitaaba laalaa. Waan ammallee ulamaa'iin keenna jedhe laalaa. Karaa salafaa irra ammoo deema. Kanaaf warri ammalleetiniin warri mutakallimtoota waan jedhan bar xariiqu salafi karaa warra salafaatu nagaaya akkana jedhanii bar akki ammallee wa xariiqul kalafi jedhan warri xariini warra kalafaa ammoo waan jedhan keessatti dubbii san keessatti dogongora haasayan yoo ammalleetiniin shubahaa tana keessaa bayan awwala shubahaa garan naqatanii yoo waan tokko ammalleetiniin fisaala ammalleetiniin waan rabbii dubbatan rabbiin ammallee harka qaba yoo jenne namatti fakkeessine jedhan yoo tana keessaa bayan kana keessa bu'an yoo tana itti fakkeessitanii maarree jedhanii dubbii harka qaban waan biraa keessa bu'an. Kanaaf ummata kiyya waan nama irraa waa fudhattan baradhaa. Nama irraa waa fudhattan laalladhaa. Bakka irraa waa qaraatanillee laalladhaa. Yaa'ee jira ummanni asirra yaa'ee jira. Ufiillee jallatee ka nama jallisu. Nama ufiillee jallatee nama jallisu rabbi nun godhini. Karaa haqaa irra deemuun barbaachisaadha. Qaayidaan inni fidate argitanii jirtan mucaa san qaayidaa inni fidate. Quraana keessaa wanni inni qara'e aayaa araaf. Keessaa wanni inni qara'e. Watu'azziruuhu jechuun sun hin jirtu rasuula rabbii kabajaan jennee je. Watu'azziruuhuun tafsiirri isaa. Watu'azziruuhuun tafsiirri isaa. Isaa tumsuu jechuu. Isa ammallee tiniin jabeessuu jechuu, nabii kennaa tumsuu jechuu, isa maxxanfatuu jechuu. Ey tu'ayyiduhu isa qarqaaruudha, isa jabeessuudha. Watu'uwuuhu isa maxxanfatuu jechuudha tafsiirri. Kanaaf daliila fidatee tiniin daliilli kun hin ta'a jee. Wanni rasuulli rabbii irraa callisan ammoo alayhi salaatu wassalaam rasuulli rabbii khayrii takkan argine. Argee hoo ummata isaa itti kaasu malee. Sharrii takka argee hin dhiifne nabi alayhi salaatu wassalaam ummata isaa irraa baqachiisu malee. Wanni rasuulli rabbii irraa callise naan jedhe qaayidaa fidatee rasuulli rabbii irraa callise jechuun dubbiin sun ammallee tiniin hin dalagamtu jechuu miti je. Qaayidaan bakka maratti namaan dalaydu. Qaayidaan bakka itti dalaydu qabdi. Fakkeennaaf wabil mithaali yattadihul haalu je'anii fakkeennaan namaa galaa. Qaayidaa silaan ammallee tiniin inni fidate kun qaayidaan asitti isaaf hin dalaydu. Fakkeennaaf shari'aan waan jettu fincaan dhiiraa ka ammallee tiniin nyaatan gahinii daa'ima maal jetti? Boota san irra facaasaa jetti. Fincaan dubartii ammoo nyaatan gahinii yookaan aanan dhuydu boota san maal jetti? Dhiqaa jetti. Hayyee qaayidaa qabna kaa isitti siin jedhan ammallee qaayidaan suni maal? لأن الشريعة لا تفرق بين المتماثلين siin jedhan si qabu hoo dhufan. Shari'aan ammallee waan wal fakkaatu tokko addaan hin baaftu. Ka dhiiraallee fincaanumaa ka dubartiillee fincaanumaa. Maaliif kana dhiqaa jettee kana ammallee irra dhangalaasaa jette jedhanii si qaban qaayidaa si qara'an. Gaalibatti jechuu akkana jechuun li'anna shariiqata laa tufarriqu bayna almutamaathilayni jechuun gaalibatti jechuu bakka kanatti hin dalaydu har'a. Qaayidaan inni fetetu sun illee bakka sanitti hin dalayduuf. Waan ummanni salafaa dalage malee nuti hin dalayin. Waan nabi dalagan malee hin dalayin. Mawlida ammallee tiniin rasuulli rabbii hadiisni dhufe guyyaa wiixataadhaa keessa dhaladhe jedhan rasuulli rabbii ni soome jedhan. Ni soome jedhan malee kabajaan jenne rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf daliilli takkatti taatuuf nassii fiduun barbaachisaadha. Nassii jechuun ammoo maa laa yahtamilu alma'nayayni jedhan. Waan ma'anaa lamaaf hin malleen nassii jedhan. Akkanumaan ol ka'aniitiniin waa mormuun illee hin ta'u. Kanaaf obboloowwan kiyyaa waa haa barannu, aqiidaallee haa barannu, diin keenya keessatti haa jabaannu. Nuti ammoo wannan isinii dhaamu nama keessa waraanuun deemina, nama barate bira dhaabadha. Hedduu namaatu jira akka magaalaa roobeettuu hedduu namaatu beekaan jira. Beekaa kenna tuffattan maa wal tuffan, maa balcumaa wal jalaa dhiin. Beekaa dhiisaa wallaalaa nu fayyada. Qaawa wayii nuu cufa. Gaafa galteen akkanaa dhufte nu fayyada. Namni martuu ammoo kennama qaba. Kennama isaatiin si fayyada. Barumsa idileetiin illee si fayyada namni. Barumsa ammalleetiin shar'iitiin illee si fayyada. Maaliif ammootiin nagayoomii ammootiin wal qeeqna? Yoo nasiyaallee taane garaa keessaatiin nasiyaa walii haa yaannu. Namni hin dogongorre hin jiru. Sheeka bakka kanatti dogongortan waliin jennee wal haa qabannu. Sheen illee dogongora isaa waan hin fudhanneef hin qabu. Haqa rabbii yoo itti dhufte haqa san fudhatuudha. Boonuu hin qabu. Boona jechuun baxrul haqqi wagamxunnaas ilma namaa tuffatu haqa san deebisuun akkas ta'uu hin qabnu. Kanaaf ummata kiyya nama walii beekullee rabbi nu haa godhu. Wal beekurra ammallee walii beekuu wayya. Nama wal beeku rabbi nu haa taa'isu. Afaan tokko rabbi nu haa godhu. Darajaa kenna rabbi ol haa fuudhu. Warra walii yaadu rabbi nu haa godhu. Warra walitti yaaduumi warra walii yaadu rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa jabeessu. Rabbi gan nu haa dhaabu. Karaa haqaa irra rabbi gan nu haa dhaabu. Iimaana rabbi nu haa dabalu. Kanaaf ummata keenya jabaadhaa. Rabbi nu haa sattaru. Duniyatti illee rabbi nu haa sattaru. Akhiratti illee rabbi nu haa sattaru. Nama karaa haqaa irra deemu rabbi nu haa godhu. Siraatul mustaqiimaa kanarra rabbi gan nu haa dhaabu. Nama walirraallee hoffolu rabbi nu haa godhu. Ilmaan kennallee ilmaan diin rabbi haa godhu. Nama ammootiin aybii walii sattaru.